Kun Radio Nurul Hudati. Radio Nurul Huda segala umat bantati. Nurul Hudan surat albi muslimati. Nurul Huda. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتنك وجمتوتا دقيفة تراديو نور الهدى الحمد لله كرقرس ربي قداتين سجنتاتين يتنزل كيدا دي دمشان بركم توقفي دي بافوري فافتم توقع كلاكو سهجرة جولاي كل أجاه بركم لما في دي مكلاكو سملاديات سنف ديهاتو سجنتاكو ياك ميساك أبني استيديو سينيجر كوبيلين كينيا كان سجنتار أكيسات سنف ديهي سنو Gacchan Islamati fi jarmay bulteti. Barno taak ida kulkullu torbaan kana farkaas nifinkab. Amma gamaw deifan noti tarkaan fanna apasi wajin turti gari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageni sambrada kabajamtoto doftot radio Nurul Huda. Odeifan noguya rati kamnu gur sambusa nami sambusulle na basmina al-islam. Odeeffanno keenya har'aatti mootummaan Itoophiyaa ibsa guutinsi bishaan lagna ilaalchisee kennu waakkachuu manii marii naannoo Tigraay muudaa moggantoota komishinii filannoo shan raggaasisu Itoophiyaan tajaajila interneetii irraa guyyaa doolaar miliyoon afurii dhabaa jiraachuu fi tatamsaayinni dhibee koronaavaayirasii guutuu addunyaa keessatti hammaachaa jira kan jedhaniidha amma odeeffannoo teenya bal'innaan. Odeeffannoon teenya qaramataa Itoophiyaan odeeffannoon hidhaa gabbaa hojiin bishaaniin guutuu jalqabam jirtu goggoraa jetti. EBC dabalatee miidiyaaleen mootummaa Itoophiyaa arbaa kaleessaa ministeer bishaan jallisii fi enerjii wabeeffachuun Itoophiyaan hidhla gabbaa hojii bishaaniin guutuu jalqabdi jechuun gabaasan. Haa ta'u malee ministeerii bishaan jallisii fi enerjii Dr. Sileshii Baqqalaa odeeffannoon kun sobaa jechuunaal. Dr. Sileshiin odeeffannoo dogongoraatti malee hidhuguutuun jal hin qabamne jechuun BBC'tti. Itti da'uun Dr. Sileshiin barda birhidhaan hojjanni galaan irraa meetiirra 1525 ol ka'a. Barkan immoo ijaarsa dabalataa hojjetameen amma meetiirra 1560 gahee jiraa jechuudha. Haalum kanaan waqtiin ammaa gannataa hordofuun bishaan roobaa hidhkanaan itti fametu olka'e malee wanni haarayn hin jiruu jedhe. Kan hordofuun masriin bishaan guutuu eegaluu fi eegaluu dhiisuu ifa akka gootu mootummaa Itoophiyaa ibsa gaafattee jirti. Masriin odeeffannoon kun dhugataanaan UNTMATC isii kan dhiyeessituu fi addatti ammoo Faransaayii fi Jarman deeggars kan yaammatu ta'uu ifoomsiti. Suudaan ammoo gamisiitii namni bishaan laga abbaa yookaan ammoo naayil guyyaatti isii gahu kuubik meetirii miliyoon 90 hir'atee jiraa jette. Mariin biyyoota sadan jidduu toggoota 10 oliif deemaa turu waliigalteen hin goolabamne. Mariin dhiheenna jaarsummaa gamtaa Afrikaatiin eegalame tures fiixaan hin baane. Sababi mariin dhiheenna milkaa'uu dhabeef masriin ejjennoo hin jijjiiramne qabaachuu fi fedhii hedduu dabalataan isiif suudaanilleen agarsiisaa jiran irraa kan ka'e ta'uu Itoophiyaan ibsite jirti. Ministeerii bishaan jallisiif enerjii Itoophiyaa Dr. Sileshiin ammallee mariin kan itti fuuf ta'uu fi Itoophiyaan dhimmichi marii fi waliigalteen xumuruuf ejjennoo jaba qabaachuu ibsi. Itoophiyaan barkan ji'a xabajjii keessi hidhkan bishaaniin guutuuf karoorfatu ni beekama. Dhimma kan ilaalchisee Suudaaniif masriin karoor Itoophiyaa kan mariif waliigaltee malee hidhkan bishaaniin guutuun akka hin eegalamne xalayaman maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti erganii turaniin gaafachaa turan. Itoophiyaan immoo gam isiin ejjennoo isii kan hin jijjiirre ta'uu ibsaa jirti. Odeeffannoo keenya kaayyataan ammoo manii marii naannoo Tigraay muudaa moggantoota komishinii filannoo shan raggaasisee jedhe. Naannoon Tigraay dhumbaatii hagayyaa keessa darka naannootti filannoon akka geggeeffamu hojjetaa jiraachuu ibsuun isaa ni yaadatama. Manii marii bakka bu'oota uummata Tigraay walgahii addaa kamissa har'aa geggeesseen. Filannoo sadarkaa naannootti geggeessuuf karoorfam kan akka hoggananiif muudam hojii raawwachiiftoota komishinii filannoo raggaasise. Haalum kanaan obbo Mulwarki Daanemaariyaam komishinar komishinii filannoo naannoo Tigraay ta'uun kan muudam yoo ta'u adde Tsiggereedaa Dibaakuluu ammoo itti aantu ta'uun filatamte jirti. Obbo Marsaa Tsahayyee, obbo Muhammad Seyda Goosii fi Dr. Tsaggaa Birahaan ammoo hojii raawwachiiftoota ta'uun filatamanii jiru. Boordiin filannoo biyyoolessaa sababa weeraraa vaayirasii koroonaatiin filannoon biyyoolessaa barkanaa yeroo hin beekamne dabarfamuu kan labse ta'us naannoon Tigraay filannoo naannoo isaa geggeessuudhaaf murteeffachuun isaa ni yaadatama. Itoophiyaan tajaajila interneetii irraa guyyaa doolaar miliyoon 4 dhabaa jirti. Dhaabbanni neet bilook jedhamu kan dhimma tajaajila interneetii wal qabatu hordoof mootummaan Itoophiyaa tajaajila interneetii eegaa cufe 7-3 gahuu ibsi. Dhaabbatichi tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa fudhate kan mirga odeeffannoo argachuu lammiileen qaban sarbi jechuunis qeeqe.
akkasumas mootummaan Itoophiyaa galii interneetii irraa argamu guyyaa dollar million 4 dhabaa jiraachuu ibsuun kun immoo diinagdee biyyattii irratti dhiibbaa guddaa qabaachuun gabaafame. Kan malees magaalaan Finfinnee magaalaa teessoo gamtaa Afrikaa fi bakka waajjiroonni adda addaa itti argaman yoo ta'u, wiirtuun to'annaa fi ittisa dhibee daddarbaa Afrikaa odeeffannoo weerar dhibee COVID-19 walqabatee biyyoota miseensagamtichaa irraa argatu irratti dhiibbaa fiduu siman. Hagammaatti biyyattii tajaajili interneetaa 98 kan hin hojjanne ta'us odeeffannoon ni addeessa. Walumaagalatti Itoophiyaan hanga guyyaa har'aa dollar miliyoon 60 yookaan ammoo birrii Itoophiyaa biliyoon 2 fi miliyoon 117 fi 1974 olitti tilmaamamu sababa interneetii cufteef kan kasaarte ta'uu odeeffannoon ni mul'isa. Hordoftootni kan dhaggeeffachuu jirtan odeeffannoo raadiyoo Nuural Hudaa kan guyyaa kamiisaa Juulaayi 16/2020 ti. Ardii Afrikaa keessatti lakkoofsiin namoota vaayirasii koronaatiin qabamuun isaanii mirkanaa'ee 1,600 dabre. Weerarri vaayirasii koronaa addunyaa keessatti deebi'ee akka haaraayyaatti tamsa'aa jiru dachee Afrikaa keessatti saffisaan babal'ataa jira. Haalum kanaan hanga guyyaa har'aatti ardii Afrikaa keessatti lakkoofsiin namoota vaayirasii koronaatiin qabamuun mirkanaa'ee 1,647 kan dabre yoo ta'u, namoonni 1,034 ammoo sababa vaayirasii kanaatiin du'uun gabaafame. Itoophiyaatti erga koroona vaayirasii mul'ate walumaagalatti namoonni 1,302,738 kan qoratamaa yoo ta'u 1,845 irratti dhibeen kun argamu isaa gabaasii ministeera fayyaa ni mul'isa. Biyyattii ta'a guyyaa kaleessatti lakkoofsii namoota dhibee kanaan du'anii ammoo 148 ga'u ministeerii fayyaa biyyattii ibsi. Biyyoota Afrikaa hundi caalaa vaayirasichi Afrikaa kibbaa keessatti akka hammaatee fi hagammaatti lammiilee biyyattii 1,311,049 vaayirasichaan qabamu gabaafam jiddu. Haa guyyaa kaleessatti namoonni 4,445 du'u ibsame. Mootummaan Afrikaa kibbaattis weerar vaayirasichaa akka haaraayyaatti biyyattii keessatti hammaataa jiru to'achuuf ugur sochii uummataa kanaan dur kaasee turu jiddu muraasa deebisee labsee jira. Pirezidaant Siriil Ramaafoosaa ibsa kallattii televizyiinaan Alhaji Dabre kenneen biyyattii keessatti lakkoofsii namoota vaayirasichaan qabamanii haala yaaddessa taheen dabalaa jiraatu ibsuun hanqinni siree mana yaalaa biyyattii kan mudate ta'uu beeksise. Dabalataanis dhugaatii alkooliitiin walqabatee balatasaa uumamuun namoonni hedduun siree hospitaalota dhiphisaa jiraachuullee ibsi. Haalum kanaan rakkoo kan hir'isuun gaaga'am COVID-19 dandamachuuf jecha wiixadheen gaddaa irraa jalqabee dhugaatii alkoolii fi sochiin uummataatis guutuu biyyattii keessatti kan daangeffamta'us labse. Biyyoonni Afrikaa kanneen biroo vaayirasichi keessatti hammaatu Masir, Naayijeeriyaa, Gaanaa fi Aljeeriyaa yoo ta'an wal duraa duuban Afrikaa kibbaatti aanuun sadarkaa 2ffaa hanga 5ffaa irratti argamu. Iraan ammoo sababa dhibee kanaan ogeeyyiin fayyaa 140 kan irraa du'an ta'uu beeksiste. Ministeerri fayyaa Iraan ibsi guyyaa kaleessaa baaseen doktoroonni fi narsoonni 1,500 ol COVID-19 qabamuu fi isaan 140 tahan ammoo dhibee kanaan lubbuun isaanii dabruu beeksise. Biyyattii tolumaa galatti namoonni 267,061 qabamanii jiru. Namoonni 13,608 immoo lubbuu dhabanii jiru. Vaayirasiin kun guutuu addunyaa keessatti saffisaan tamsa'uu itti fufee jira. Guutuu addunyaa keessatti lakkoofsii namoota vaayirasiin kun irratti argamuu mirkanaa'ee 13,000 dabree jira. Namoonni 1,570 ol ta'an ammoo dhukkub COVID-19 addunyaa raasaa jiru kanaan lubbuun isaanii darbeera. Haa ta'u malee namoonni vaayirasichi kanaan qabamanii turanis baay'inaan dandamachaa jiru. Hordoftoota keenya odeeffannoon guyyaa har'aatii qabnu kanumaa qophiiwwan keenya kaafan waliin turti gaarii qabaadhaan asumaan nagasaniidha. Madda wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Hayyee obboleessa keenya Abbaas odeeffannoo nuuf dhiheesseef galata guddaa argadhu. Rabbiin sirraa haa jaalatu. Egaan kabajamtoota dhageeffattoota keenya amma gama jaarmee bultii Islaamaatti ceena. Iyyannoo Alhada Dabre dhihaateef murtii sheeknii keenya Dr. Luwaal Islaam nuuf dhiheessan akka itti aanutti isiniif dhiheessina. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaala. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisi halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisi ilaala. Bismillahi rrahmaani rrahiim. Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Waliyyus saalihiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Obbolowwan dhaggeeffattoota hordofoota
تيفي نور الهدى قيساهو بروغراما لدك جالالا بكم جرتا شفتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلوان اقي فتوتا اقي توتا ديبي سا اينا تنتيسني تا خراخي ارقمتي اكا ارما قديتي إيانا تنام درتي وبلوان يادر دروتي تينيا شمران كيني بكو مجر تنشوفتو أكما إسين شوفتينو يادر تنتي كلينسي يرو أمنو تجر رخون قويران قويتي ترباني را ترباني باتو مان باتتي أكت إبدي قرتي أدى خطي كلوجي داخوني سمي ساتين الدنيا خيسة فجعاجرو شفتي خيسة نبيتا نمو جوالا خيشة خيسة قبدني دوبتنا فجيتشا إدوتنا بروغراما توكوتو إيغالميتو رباتي لما في سديكنا اندبرو دور اللي هاجراتو هدو أما بروغرام نخون فنين يجرى دوبا إنو ما فينينو خيسة دور بيتنا خيسة تي وان براديسي بكان أما أنجروتنا للا سانيك اللي سرق ديساني نمني قرتي فوق لفيتن خرا أكناتين كوتا برد دا خرا أكناتين نتي لها دا وان أكنا تكا منامت اللي هيان نوان أكنا بيتنا خيسة تين أرقمتي دوبتنا فجيتشا نتي تأمتا إتما إيفني يا أبلو ينكن كينيا يا إلمان خينيا شمران خينيا در دروتي تين إلمنا ما توكو غرتي بيير بهو داف جيج نمو ما سال لئي فين دوركو إسلام ما سال لئي خادو على بها جيجون وان فيتنيا دوغي تكفر جيرات دو جيجو متي بيتي جيرات توس خسي خغرتي سؤومي ربو ما بكر جيرتو تيس خسي في دي ربو حكومتك اللي امنتين تي دين كي بكو شفتو امنتي تي تي ولن دبتو دوبا ادو خانا ابلكيشينا ادادا تقوتو هدو ماتي قغرتي نمني بكا اسرتي سوراسي دا ارغيتي دالانيسي ديرتينيسني ارغيتي بكا سنرتي دوبا نمني ولالتي دوبا انتلا اساتاتي ودو غرتانا ما خينا قفا سنتهين بكسيو جلديم تيخان هردفتو تاتي بلان الدنيا خون شفتنو بكتنا الرتير ماتي نمو إف غرغراجرا جيتشو قبجا في غرغراجرا دين في غرغراجرا ناموسا في غرغراجرا انت لتكة مسلمة تغرتي مكا إسي تي في سورا چي تي ارگي تخانا ديرميك عبودة جرا خا إسي برباتو أمو نمني سينو ورمتو تكو ما بيكدا دوبتنا في جيتشا يا خديراتيس خدالاتيس وان نغرتي أمان دورة سورو مغرتي خرا إمو في واتسابين ولي إرغنو ركينا قدى أمتيتي ترتي خانا قبان دان دين أكانا أرغمون نم نغرتي أبلي دوما دان إنيوما في حلالشو أكو مسن دين في خوبي دان ردي مودا وان اكنا راك فغاتنين دام سيسني داما مقع علماء يتين غافين التا ترى درو اكجتو تيندا وبليتين تنجتك اكوما علمنا ما والبروتي نافي قربان تو كو والبري ودمن تورين كو البود اللي واتكن اديفتين ام من تن ورخيسن دقدو جييني ادو خنيتني خان غدمي ودمن دابتين ادو خنيت اللي علمو ارغمت دوبا قربان كوني أكان أني قرتي يادي سنيمتي وان إسلامو ما جأني الرواتك اللي قبان كبو نمتي چخوني صلاةو هين سومنو إنو ما سنبرا خوتي نما إسا وجين جرات شو نما إبدخي سجلو إسا وجين جرات قودة جارتي هم بيخو كيما جارتي هم وان تات اللي هم بيخو للافو ديم منفيدا للافي دخان مالي للان كونو قوان جون انتلتي تنبر واتواتك كلين نجد نجرتو اني غرفاتك نور راخي ريفتين انجا يا أبا ليسا من خانا انو ما في سيك ابا
duuba intala takka ta khajaarsan qabne fiddeena biratti galchini yoo fuudha feete halaal fadhu shari'a islaamummaatti haraamin ja'an deebisaansa ati wallaaltu waan addunyaan keessa jirtu quban qabdu waan ati jirtu kan addunyaan bira hutte tanaaf jecha nama kanatti hin jibbin naan ja'a waan hin anjuun narraan fudhatu tanaafi isa wajjin jiraachuu dadhabeetiin isa jala badefirra abbaan qabu haadhati jibiraan dhaqee walumaa galattuu dhaamsa hayyadhee gurbaa sanii wajjin akka naaqnu haadhatiyya naafi inni adda deemne je'eetiin haadhatiyyatti himee duuba duuba sanirratti gamasiitiin haatiitiyya yaan talatoo eega gurbaa sanarkaa rabbii si baase wahuma heeruma je'an akkana jettee maqaan dhawiin carraaqqadhu maallaqa kee guduunfadhu koottuu hara biyyaa galii naan jette yaa warreen nuural hudaa wanni gama keessan nafite duuba intalti dhalaa takka dhalaadha akka dhiiraatiin bakka cufalee jiraachuu hin dandeessu haatii tiyyatuun jechi isii yaaddu bultiin jaariini yoo gurbaa sanii adda baatu taate carraaqqadhu malee jechuun siidhaa kuni akkaan bultii jaarradhee jiraadhu nan feetu duuba tanaaf jecha akkuma beeytaniittu intalti dhalaa takka akka dhiiraatii miti ni nyaatte ni dhuhiddi duuba bakka agartee cufaas jiraachuu hin dandeessu an intalee xiqqoodhaa jiruu tiyyatan agartee hireen tiyya badde jee jiruu tiyyan gubu bultis jaaruun fedha tanaaf mariin wanni an isinitti dhufeef iyyanna ta duraa gurbaa kanarraa harkaa akkamittiin baha takka tallammeessaadhaa. Yaada haadha tiyyaa tanaafoo maal naa yaaddanii jettee obboleettiin teenya. Yaa obboleettii teenya yaa intala teenya ta'e islaamaa. Ta duraati siifi fakkaattuu teetti cufaafuu wanni dhaabnu kunoo booddii warreen gartee suuraan dagame gosummaan shanyummaan gandummaan bareedinaan laal waan addaattiin dagame nama tokko waan inni hin beeyne. Akkanumatti ija guduunfatanii yoomumaan gurbaa kanaaf jaartii ta'a yoomuma inni jaarsa xiyya ta'a yoomumaan gurbaa kanaaf jaartii ta'a yoomuma inni jaarsa xiyya ta'a jechuudhaan bultii seenuun booddeensiidhaaf kunu akkana. Maal sirra turere salaataa fi soomana arra jettu kana waan ilmoon namarraa barattu tokkoffatti bakka tana waan islaa ati firraa laaluun sirra ture. Dagamtee heerumtee shayitaanni si dage hoggaanii fi gurbaan kuni dhalaa mana kee fidu kanaas namtichi kun intalaan fidee mana kaayu kana wanni kun maal ta'uu jiraatti diigama mana keetiiti ta'uu jiraatti akkuma gartu kanatti siifi fakkaattuun teetilleen warreen intala dhalaatiif ulaa gurfaa kennanii if bira galchan kayaroo abbaan manaa hin jirre wajjin taa'u wajjin nyaatu wajjin dhugu. Wajjin televizyoona laalu wajjin shishaa dhugu kunoo warri kanaa kun cuftu warra gartee bultii fi ajeessee bultii wal diige kasaaraan gartee walitti laaqatiinsaatis booddeensiidhaa akkana tabiraatillee gorsa haa taatu duuba walumaa galattu ati yoo dhugumatti namtichi kun waan gartee islaamummaan qabuuf laal waan diin hin qabu salaatuun soomanuuf kadeemtu taate wallaahi rabbiin siin hongoysu rabbiin si milkeeysa. Sigalee rabbii keeka isaaf jecha baate kan agartee kadhadhuuti man taraka shay'a lillaahi awwadahullah namni waan takka rabbuma isaatiif jecha jibbe waan sanirra caaltu rabbiin bakka buusaaf duuba. Duuba tanaaf jecha tanammoo namtichi kuni diin dhabu wajjin wasan agartee daangaa rabbii irra tarkaanfatee dhala ajnabii biraa agartee mana kaayyachuutis. Waan intalti dhalaatti obsituu miti warreen maqaa kanaan shooqiin intala adaadaa intala haboo intala maarree xiyyaa yookiin inni jaa yookiin siijjaa akkasi dhalaafirra galchuu cuftinu waan akkanaarraa kunu akka gorsa fudhatan tun tandabiin keenya dhaamsa nuu dhaame foon fiifirratti galchuun du'a je maaliif namni firaaf taa'aa ammoo achi booda wanni dhufu diigama bultii akkanaati. Duuba tanaaf jecha wanni nasiihaa si yaannu yaa obboleettii teenya arrarraa eegaltee hamma dandeessutti laalaal hamma dandeessutti yoo namtichi kun haqa ceelee towbatee ibaadaa qabaatee salaatee haala dursanitti ka'eef jijjiiree isa keessatti toltuu ka yaaddu taate
isa walitti deebi'uun keessaa yoo isin jidduu ilmoon jiraate sirratti haa jiraattu. Yoo ammoo namtichi kun kanuma bakka dur jiru ta'e diin keessattis waa cufattis namni diin hin qabne kan salaanne kan soommane farshoo dhuguu fi zinaanis beekama. Tanaaf jecha ta duraati wanni sirra jiru waa sadii furmaanni ka'e. Takka gurbuma kana haasaysite haala inni qabuus ibsitee fi anis wajjin jiraachuu hin danda'u waan nabbaaf talleessiifiin kenna jettee qaruma isaatiin yoo si hiike irra finte takka. Lammeessaadha karaa manguddooti yoo ati haala jiraattu taate inni biyya keessa jiraate namuu nama garte irraa dhalate qaba karaa manguddootiin waan inni himatu ta horii hangana haanaa kennitu miti waan si baase mahariidhaan. Waan warra keessanii godhe kun cufti yoo jiraatu taate waan san kafalii fi karaa manguddummaatiin fixadhu. Lama tasadeessaadha deemuun kee dirqama biyya dhaquun. Dheeyxee qaadii dura ifii dhaabbattee maxraa namticha kanarra keessee firraa buusuudha dandeessa. Ammoo tanasiya haadhatee kabajuun nyaachisuun obaasuun isii kaddamuun. Waan ibbaan keenya jirreen waan carraaqqatuun sirratti waajibaa waan dandeessuun gargaarii haadhate ammoo tabultii hin jaarini gurra kanatti hin dhadhawatin. Tabultiin jaarini gurra kanatti hin dhadhawatin. Intalti dhalaa ta'ala jirtu tun haala kami jirti rakkoo akkamtu isii mudataa namni biyya keessa jiru waan dhalaan itti jiru alaarraan beeku. Sanaaf jecha rabbiin gartee si haa dhaqqabu diin keetirree rabbiin si haa tiisu. Hamma rabbiin furmaata sii fiduu jabaadhu sossoha godhii isin jenna. Iyyannaan lammeessaa akka jettu mee dhaggeeffadhaa obboleeyyan kan keenya. Obboleessa keenya tokko akki jiru anaa fi haati mana kiyya eega bultii wajjin jaarranne ama saddeetii jaa. Alhamdulillah. Anilleen isin wajjin alhamdulillah. Duuba rabbiin eega bultii wajjin jaarranne ama saddeet wajjin turre ilmoollee rabbiin uu kenne. Rakkoo guddoon haati mana kiyyaa qabdu dhaggeeffadhaame haati mana kiyyaa rakkoon isiin qabdu warruma keenya hin feetu walaa abbaa kiyyaa haadha tiyyaa obboleeyyan kiyyaa dhalaa fi dhiiraa haa ta'u nam tokko hin feetu namni isiin feetu jaalala qabdu anuma qofa yoon oduma gartee kanatti eenyu wajjin haasoynu warra keenya kana haasawa keessa yoon buuse nurraa gadhaa biga haala kanarratti ama saddeet. Wajjin jiraadha. Amma immoo dadhabadhe silkiillee godheetiin warra keenya kanaa si dhihaata. Isaanitti sitti dhihoodha. Isaan kanatti baxxani si gargaaran rakkoo cufaaf si bira dhaabbatan jeeni adeerran kan koo eessummaan kan koo adaadaaleen habooleen uummata kanarraan fagaatiin je'eetiin dadhabe. Amma immoo wanni irratti haruma cabxeen haa yaaftu je'ee intala tana isii. Gadhiisuu irratti muraachuudhaaf mee iyyannaa durfadheetiin karaa nuur al-hudaa kanaan waan abbaan murtii naan jiru nasihaa dhaamsa fudhadhee achi boodaan rabbiin gargaarsifadhee irratti bobbaha hiikkaasii tana jechuufiin karaa keessan dhufe mee maal naa dhaamtan ammoo wanni irraanfatu hin qabne wanni hanga ammaan talaatti akkanatti amata dheeraa kana isii wajjiin na tursiise. Ilmaan naa horuu isiiti. Kanaaf jecha maal naa dhaamtanii ija obboleessa keenya kun. Yaa obboleessa keenya akkuma jette kanatti yoo waan jettu kana cufa keessatti ati kanuma dhugaa dubbattu taate yoo waan isiirra haasoytu kana keessatti dhuguma himtu taate yoo kanumatti irrina kee ka'ii fi qabdu ka idduu warra keetiitii fi warra keessanitti. Iddoo warra keetiitii fi warra keessanitti katoltuu yaaddee jaartii ta'e tana isaanii dhiheessite akka isaan jaalatan hagootuu taate gaariirra jirta. Garuu wanni siif dhaamnu maal? Ta duraa dhaamsaan duratti rabbii kee tokkichaaf galatoonfadhume kasi fuusise ka isiirraa ilmuu sii kenne. Ta'isuma tana keessaa jaalala kee haayee harka si marattee ilmaan si wajjin horaa jirtu. Halkanii guyyaa ilmaan si guddifachuu fi si bulfachuun isii yaachiftu. Obboleessa Gabricha Rabbii har'aati ilmaan qabda
الدنيا تنرتي طلا ميك اتو ماشين نجرا يرا ميك اتو ماشين ماشين نجرا ميك وري سببا المانيتي الدياي دوب ربي خي قالتهم فد ربي الموت نسي خي نورتي ربي خي قالتهم فد الرهدون وري قرتا بلتين منخي ستي بيرن ساني جرون اتحاد لو يتجرتون ورا جارتي في ورا ساني برخاي ورا غربا دا تكاهو عدبير تكاهو أبابير تكاهو أبالي ينبير يا قبرو تربي ولو ما قال لي خيسنو يا ورين بجارتي سا ورا ساني برقنفتو خبو دوان هاتي تيجت تفوت إسير ببو وان أبيجو وان أبالي ينكيجو فرقتي كنن هاد امانا سارتي بوباتن والله غيابرو فول ربي نغافتم تني بكن نمي دغمو دغما ساتين جارتي في جالتو خور رسا جالتو نما سمون ساغوتو عاقلته يچوم وني بيتون نما افدنده يوفا قول لي جراتي منا ورفيتي فغدي المان قبل درن تلتيتوني منا غدي في يوخين جاري في يوفي بيتي في منا سنكيسا سيغلي ورّي قرباتيس ورّي تلاتيس أجلو فاني مانا ساني تخبجتي هذي عراني يو أمو مانا خاقودون دين دين جتاتي باكين تلتي توني تخبجمت باكين تيسي متا القابتي جرات شو دين ديسو ورّا ساني بير هاد أبا إسي بيرتي أمو تورّا خيسن بيرا والله طولتون إسين دلي دو شفتي ورّا خيسن بيرا بدو ميكا غرّ دوبا تغرتيكو إن تلتنان أن وجينا إسي موراتك انجيران نتا آيونا سفوسي سيجدتي هي سفتي تبرا اللي فوسفتي هي سفتي سدي سارت إفاركي إلما نماتي نام سلاما جرومي قاتو جرع الران تندوبة جارتو متي سنين ورخي سنبرت تنجلين ورر نام سلاما داما جرو تناف جدش ربي انفاق غاري رسخاي أرأينا قد تميمال نادام تني جيشو خيترتي تدورا ربي خيك أتيل غالتهم فردو خفاقر رسيخاي خرخيني سبيدي دوبة تناب جيش أبلي سخيني أكانا جيت تجارتي تيتنا تا إلمان سيورتي سجالتو أكانا جيت تنيخين أكانا جيت تيتن جيجي رمين سيقلا نسيها غاري وخفيتو تاتي ربي في جيش وانسي ام انت لثنا منا قدف منا بكا جرتوت ورخي سنبرا اوفي بكا قدف اتشير رادوبا يو خدك ودن ديسيس لكي اسيس فولي المان كيتي وجي ورخي سنهاتي زيارة اكاسمت ورخي ورساني تيس من نخي سنشوفر رخوبا هاتو يو جرون سنگر غاري انت لثنا ورساني برتي ورساني برت أجر رفقاتي ربي فقلني هاجو خجرت إسي تنسفوزي سي إلمان إسي راسي خنة أمو سببا إلمان كناتي ربي الرحمة سي يقول جمال أمو تكبير والله لقوم سيتو لقوم سباتو هاتم من سألت أكا إلمان كي يجت إلمان كي خنا أكا إسي نتجاج اللي بيخ أبليتين تكسي أدادان تكسي خنوم من أتمه يوخين أديرخي يا أبا ليس اللي يدتو المان كي خانجير أرأي يتامان قولين إنو ما سنبير خوتي ودو جرجرتي تفيران لي في الدي أكبك هادان رابن نف بكتو تكتيتان أكبك هادان قولن تكتيتان إران فتين تناف جيتشا مرناتي تغرتي دران اتجرتو تن صاحب دي بادان إرد سجي نومس هنك أبتين وان نياتسان إرأولي ربي خيتيس كردو ربي انغرتي وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله جغرتا ورين فوق رافجيش مسكينون مفسودات ربي نفكبه في أرغرتي سوابا إلمان كاناتي ربي رزقي سبنا إلمان كانا أدوءتي غرتي أريتو قبدو ليسيتو باتو المونتيتو وابرتي برو سيغتي سيفتي ربي مبكان إلمان كانا سيهاجو ورخي سنيفي ورخي جدو تلي ربي نجي جال لها أومو واني جال لها أومو وهم مسيح آمنتنا بوتا قديفي إن شاء الله تعالى وان إرقيسي إيانا رفو خيست
شكري ربي توجين إن شاء الله ندقي سفتا ولما قلت ورين أكنت بير ساني بيدي سني براديما خرمدان دي سيد آمن خنات آمنا في ورحال في تي في جرو في بيخي ورفي تريز قمتشو إلمان في توجين جراتي هادا في أبا في تي في ورفي تي جدو تيس خبجا قمتشو أومو نما خيني شوف ربي سانها قولو هم تو شوف ربي نها فقيسو خير التين وهادي يسو ورا إلمون قبل اللي ربي إلموها خنو في خي إلمو قبل اللي ربي هاكاش إلتو في ولو ما قلتو هما قافي كانادين دي بيسا ولتي دي بنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيانو جالالا كل إنس جالالا ببسي حلالا كل إنس جالالا ببسي إلالا ما شاء الله شكك إن يكب جمع بجارة ما دكتور لواء الإسلام ربي نسن الرحة جالتو بيكم سرم بيكم سسنية دبلو سنين جن أما قم قاتشن إسلاماتي تركان فن قاتشن ججبا وفي ردي فنو قاتشن إسلاما سغنتا كان كيساتي غافلي ادوي مسلما يروه الدور ديبي اني غافچوران مسلموت ايتين دما سوفيدانيف ديبيسا قوبسا حيون اسلاما ديبسن افان اوروموتي هيكني زينيف دهيسن غاچن اسلاما غاچن ججبا وفي نتيفانو خرالا فايرني ولمبرسيفانو In the field of embryology there were a group of students amma wan gama micire yokin embryology tin jirulal baratoni murasni qur'ana fi haditha khaysa wan tota matadure embryology ratit iye fatan walit qabaturan samboda aya qur'ana khan sura nahl sura kuda jahfa aya furtami sadirat akasma sura anbiya sura diddami tokofa aya furtami tor baratar kam fa nadahan sunis fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun yo ifi khambayni tatan warabe khu ga fadaja baratoonni kunniin qur'aana qaysa dhimma micire yookiin embryology ra ayaan haasoo galuu fiidide kanaafu baratoonni arabaa kanneen ayaa qur'aana dhimma embryology ra dubbatu walitti eega guuraniin booda gara afaan ingiliffaatti hiikanii nama professor Keith Moore ja'amu bira geessan kun bara 1977 qaysa waan mudate yeroo sanitti professor Keith Moore dhimma embryology irratti nama beekumsa jabaa qabu University of Toronto kan Kanadaatti argamutti hoogganaa Departmenti Anatomiiti. Namni kun hiikkaawwan aayetoota qura'aanaa hunda eega gad fageenyaa laaleen booda aayaleen qura'aanaa hedduun kan waa'ee embiriyoolojii dubbatan kan saayinsiin yeroo kanatti bira gahuu dandee hundaan waliifin galaaje. Garuu aayaa qura'aanaa muraasa kan aan sirriidha jechuun dandeenyeetu jira. Dogongoraas jechuun danda'u sababni isaa anuu waa'ee saniin beekuu je. Aayaaleen lamaan inni mirkaneeffachuu dadhabe aayaalee qura'aanaa kan jalqaba buufaman kan suuraa Calaq suuraa 96 aayaa 1-2 iqra bismi rabbika alladhii khalaq khalaqa al-insaana min 'alaq maqaa rabbii keetii isa waa hunda uumeetiin qare rabbiin ilma namaa dhiiga ititaarraa uume embiriyoolojii jechuun barnoota akkaataa guddina daa'imaa kan gadaameessa keessaa qoratu akkaataa guddina daa'imaa kan sadarkaa jalqabaati qorata namni professor Keith Moore ja'amu kun sadarkaan embiriyoolojii jalqabaa yookiin sadarkaan ilma namaa kan jalqabaa dhiiga ititaa yookiin uumama leech fakkaatuusaa hin beekuu je kana booda garuu kutaa qorannoosaa deeme maayikiroskooppii humna guddaa qabu fayyadame sadarkaa embiriyootan jalqabaa laale sadarkaa embiriyootanaas uumama leech yookiin ulaan ula ja'amuun wal bira qabee laale wal fakkeenya jara lamaanii agarraan haalaan ajaa'ibatti ta'e boodarratti dhimma embiriyoolojiitiin walqabatee gaafiilee qura'aanaa fi hadiitha qeessaa babbahan 80 tahan gaafatame gaafiilee kanniin waggaa 30 dura osoo na gaafattanii kana jechuun ammarra dhaabbannee waggaa 60 dura jechuudha gaafiilee kanniin qeessaa walakkaa deebisuun danda'u sababni isaa saayinsiin waa'ee embiriyoo qoratu waan dhiheenya kana beekamee je namni kun odeeffannoo haaree harkatu hunda kitaaba isaa kan The Developing Human jedhu keessatti galmeessaa ture kitaabni The Developing Human ja'amu kitaaba barattoonni waa'ee fayyaa yookiin medisin baratan kan waggaa jalqabaa hedduminaan itti fayyadamani anis wayitaan kolleejjii fayyaa mombeetti baradhu fayyadamaatiin ture yoo qabxii ittiin dabran qofa arkattanii gara sadarkaa itti aanutti cahu barbaaddan kitaaba nama Inderbir Singh ja'amuun barreeffame dubbistan yoo qabxii guddoo embiriyoo arkachuu barbaaddan ammoo kitaaba Professor Keith Moore dubbisuu qabdan Professor Keith Moore odeeffannoo haaree qura'aanaa fi hadiitha keessaa arkate kitaaba isaa kan maxxansa sadaffaa keessatti barreessee ture kitaabni kun kitaaba dhimma fayyaatiin walqabatee nama dhuunfaa tokkoon barreeffame ja'amee badhaasa arkatee jira booda kitaabni kun afaanota addunyaa hedduutti hiikame Professor Keith Moore
odayfannun an qur'aana khaysa arkadetun wa namadun farra arkamumiti khan qur'aana khana barreysi rabbi ol aana tahu qaba nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam irgama rabbi sanita husa wali fin galaje yada professor keith moor nama kristana to kanaje qur'aan says in surah tariq qur'aani surah at-tariq surah sadita mijafa aya shani hangatur barati ilmi nama waan irra uumame qalbiin haalaalu namni bishaan hoggaa bahu utaalu irraa uumame bishaan lafee duydaa fi laphee jidduu bahu irraa uumamee ja qur'aanni ilmi namaa bishaan lafee duydaa fi laphee jidduu bahu irraa uumame hoggaa jedhu maal jechuusaati arra eega saayinsiin guddateen booda akka beekuu dandeenyetti qaamni saalaa ilma namaa keessa jiran cidhaanii fi ovaariin wayita daa'imni sadarkaa imbiriyoora jiru wayita daa'imni gadaameessa haadhaa keessa jiru qaamni saalaa kunniin bakka halitti dhihaattu irraa meeruu jalqaban qaamni saalaa kunniin wayita daa'imni sadarkaa imbiriyoora jirutti lafee duydaa fi lafee cinaachaa 18ffaa fi 12ffaa jidduutti argamurraa uumamuu jalqaban dhiira irratti qaamni saalaa cidhaan hoggaa ta'u shamarran irratti ammoo qaamni saalaa ovaariidha qaamni saalaa kunniin sadarkaa imbiriyoorratti kan shamarranii hanga lafee miilaa bira gahutti gadheerata kan dhiiraa ammoo karaa qaama ingunaal kanaal ja'amuun hanga cidhaan bira gahutti gadheerata eega ijoolleen dhalatanii guddataniin boodaas narviiwwan qaama saalaa kanniin lafee duydaa fi lafee cinaachaa 18ffaa fi 12ffaa jidduutti argama dhangala'aa fi wantoonni garagaraatis jidduma lafee duydaa fi lafee cinaachaa 11ffaa fi 12ffaa irraa burqa and the venous return and the lymphatic drainage goes to the same space the space between the backbone and the 11th and 12th rib the quran mentions in no less than 11 different places qur'aanni bakka garagaraa 11tti ilmi namaa nutfaa irraa uumamee je'ee nuuf hima suuraa hajj suuraa 22ffaa aayaa 5 irratti suuraa mu'minuun suuraa 23ffaa aayaa 13 irratti ilmi namaa nutfaa irraa uumame jechuunis bishaan dhangala'aa irraa uumamee ja'a qur'aanni ilmi namaa bishaan dhangala'aa irraa uumamee hoggaa ja'u maal jechuusaati qur'aanni suuraa sajidaa suuraa 32ffaa aayaa 8 irratti eegasii ilma namaa bishaan laafaa irraa uumne ja'a ilma namaa sulaalaa irraa uumnee ja'a jechi afaan arabaa sulaalaa ja'u bishaan laafaa ta'u hincinatti hiika biraa kan qaawa haalaan gaarii ja'u qaba kanaafuu qur'aanni ilma namaa bishaan laafaa irraa uumne jechuudhaan cinatti qaawa irra filatamaa irraahis uumni je'een nuuf hime arraan tana saayinsiin akka nuuf himutti dhangala'aa dhiiraa miliyeenaan lakkaa'amu kan qaama dhiiraa keessaa bahu keessaa tokko qofaatu qaawa takkaan killitti makama miliyeena hedduu keessaa tokko qofa jechuudha qur'aanni isa kana sulaalaa je'ee ibsa qur'aanni suuraa insaan suuraa 76ffaa aayaa 2ffaa irratti ilma namaa bishaan dhiiraa dhalaa walitti makamurraa uumnee ja'a arra akka saayinsiin nutti himutti uumamuu ilma namaatiif bishaan dhiiraa fi dhalaatis ni barbaachisa bishaan dhiiraa fi dhalaa kanaan cinatti dhangala'oon biroo kan naannawa qaama saalaa biratti argamnis gahee mataa isaanii qaban besides the male and the female fluids even the surrounding fluids take part prostatic fluids etc in the field of genetics gama jeenetiksiitiin saala ilmoo garaa keessaa kan murteessu dhangala'aa qaama dhiiraatii bahu qindiiwwan kiroomoozoomii jiran keessaa isa 23ffaa irra jiruutu saala daa'imaa murteessa yoo xx tahe dhalaa taati yoo xy tahe ammoo dhiira taha kanaafuu dhangala'aa dhiiraatu saala daa'imaa murteessa dhangala'aa dhiiraa keessaa inni x jedhamu yoo qaama dhalaatti makame dhalaatu dhalata yoo y tahe ammoo dhiiraatu dhalata kun ammoo qajeelatti waan qura'aana keessatti suuraa najm suuraa 53ffaa aayaa 45 hanga 46tti ibsame ammallee rabbiin isuma kan gosa ilma namaa dhiiraa dhalaa uume bishaan dhiirarraa bahee gadaameessa keessatti naqamurraa ja'a bishaan gadaameessa keessatti naqamu jechuun kan dhiiraati dhaamsi walfakkaataan suuraa qiyaamaa suuraa 75ffaa aayaa 37 hanga 39 irratti ilma namaa bishaan xiqqaa dhiira keessaa bahee gadaameessa haadhaa keessatti naqamerraa uumee ja'a mimmani jiyyumna bishaan dhiira keessaa bahee gadaameessatti makamu itti aansee calaqaa godhe calaqaa gara mudugaatti jijjiire itti aansee dhiira yookiin dhalaa godhe kanaafuu qur'aanni saalli daa'imaa dhiira yookaa dhalaa tahu kan murteessu bishaan dhiiraatii je biyya teenya guddoo indiyaa keessatti akka warra indiyaatiif gaarii fakkaatee mul'atetti indiyaa keessa uummanni irra hedduun dhalaa arkachuurra dhiira arkatuu filatan dubartiin takka yoo dhalaa deeyse soddaatiin isii yookiin haatii ilmaa intala dhalaa deeyse tana qeeqti maaliif dhalaa deessa jettee gaafatti
akka qur'aanaatti haati ilmaa takka nama qeequu barbaadde taanaan dubartii osoo hin taane ilmu masiih qeequu qabdi. Sababni isaa daa'imni tokko dhalaa yookiin dhiira tahuu kan danda'u dhangalaa dhiira raabee irratti hundaa'u. Dhugaan garuu wanni hundi harka rabbii jira. Isaatu dhiira yookiin dhalaa godha. Garuu warri soddaa haati ilmaa afaan yoo loluu barbaadan ilma isaanii qeequu qaban. Bishaan isaatu saala daa'ima sanii murteessa. Intaloon waahumatti naqame deesse. Actually, it's in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. He is the one who makes it male or female. But if the mother has to blame anyone, she should blame the son. If I'm gulgulo ine kadukka namoyu ilahin nufibse kabunda dandayu akkadar jabde rugani fabbayu نور الهدى نفير رب النفاق ما شاء الله هيو اسلام قدتك دكتور زاكر نايك رب بكم سرام بكم سسيا دبلو Fedhii rabbiitiin sagantaa guyyaa har'aatiif qindeeffannee asumarratti goolabna. Hanga sagantaa itti aanu walitti dachaanutti nagaa rabbii keessanuuf jiraadhaa jiruu qananii keessa qubadhaa milkii duniyaa akiraa argadhaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nuur al-Hudaa. Suura qalbii muslimaa. Suura qalbii muslimaa. Oh.